guys, triple guys. Guys, triple. Triple nu jala tarung kabu, triple nu jala tarung kabu, triple nu jala tarung kabu. Carrakan of Batina. Koya. Guys, kuma dibba afurin nu dursani. Wan dandeessan godha. Wan dandeessan godha. Homaan fidanii mokkora wan dandeessan. Malif triple lama kan abdan rewa kayaknya. Makkon kabu boy. Guys, wal gargara ma dandeessan. Wal gargara. Sam godha guys, sam godha. Ammas yoo barbaachisaa ta'e taphni lammaffas ni jira. Tapha lammaffaa irrattis obsa guys, tapha lammaffaa irratti qoyaame. Tapha lammaffaa irra qoyaa. Asliin beekaa mana baase. Beekate mana. Kaalee godhanii ture gosan jedhu. Qoya guys, yoo dandeettan lammaffaa irra mokkorraa qoyaa tapha lammaffaa mokkorraa. Guys, tayyee dhangeeffatanii akkam? No trippilii dha malee silaa trippilii irratti osoo wanna gootanii. Bar isaan trippilii gara dhumaatti garsiisanii isinii muddanii. Yaa bareeda jirta garuu. Galatooma guys ulfaadhaa dhugaa rabbi. Galatooma ulfaadhaa kabajama. Wallahi. Guys amma tapha lammaffaa irratti tapha lammaffaa irra waan dandeessan godhaa please. Dhumatee jira. Tapha lammaffaa irra waan dandeettan gootan okay. Guys tapha tokko Zatara Rabbi. Sodatina wallahi mo na fa. Habibti dhaadan nuti isa. Dhaadan tulle inshallah si duuba jirra nu tafsir. Namni nurraa hafun jiru. By the way isa jala kana jira. Guys gilaaf የለም እራበና አደገሽ ጨለማም የለም እንደገና ደግሞ ስፒች ቻሌንጅ ቅድስት ስፒች ቻሌንጅ ካልመጣ እንትኑ ጫወታ ይቆማል። ስፒች ቻሌንጅ ያንቺ ጋር ከሞላው እቺ ሙሴና ጋር ካልሞላም ይቀጥላል። እንደገና ደግሞ አንቺ ካልሞላም ሙሴና ጋር ይቀጥላል። ለኔ አልሞላም ይቀጥላል። ማሙላት አይደለም። ኦኬ አንቺ ሚያመጣ ተረቢያ ምንቀብዶ ከዛ እናንተ ምን እንዳታጠፉት ስፒች ቻሌንጃችሁ ባይሞላ ቢሞላ አናጠፋም። በቃ ግላፍ አይቻልም። ታይም ከር አይቻልም። ሰዓቲንስ ደበሉን እንደንዳሙ ጋይስ ግላቢንስ እንጅሩ ዱከኔሱንስ እንጅሩ ጀስት ስፒች ቻሌንጅ ቆፋ ስፒች ቻሌንጅ ካልመጣም ጫወታ ይቆማል። ስፒች ቻሌንጅ ከመጣ ይቀጥላል። ጊፍቲ ደብሊ ረቲ ማለት ያ ጫወታ ቤስት ኦፍ 3 ነው ጫወታው ቅድስት ሰምተሻል? ያ ጫወታ ቤስት ኦፍ 3 ነው። አውቃለች። አውቃለች። ቤስት ኦፍ 3 ነው። ኦኬ እሺ ጀምሩ ጋይስ። ኔትወርክሽ አላማረኝም። በቃ ምንም አይሆንም። ጀምሪ በቃ ማሪ። ቅድስት ኔትወርክሽን አስተካከሊ ባላ ሰው እየለከለ እሺ ጀምሪ። አሁን አረንጓዴ በርቷል። በስመ አብ ኔትወርክሽ ችግሩ አስረቶ ማን ከኒና ኩን ቦነስ ይዳ ጋይስ ኩን ቦነስ ይዳ ምንም አይነት ጊፍት እንዳሰጡ ምንም አይነት ጊፍት ጋይስ ኩን ቦነስ ይዳ ጊፍቲ ተከን ከኒና አስረት ስፒች ቻሌንጅ ዮሶንታኔ ኩን ቦነስ ይዳ ጋይስ ታብታቢ ቆፋ ኩን ቦነስ ይዳ አበባ ተከ አስረትን ከኒና ኩን ቦነስ ይዳ ጋይስ ወሪ ኮልፊተኒስ ታብታብ ቆዳ ቦደ ኮልፊተኒ ረኮን ቀቡ ቦደ ኮልፊተኒ kuni bonus ida homa tokkon kenina asirratti homa takkan kenina tabi qofa guys please tabi qofa speech challenge inni dhufa qoya tabi qofa sinirra barbaanna guys marra sadi screen bilbila
Gaden, please, koya. Wala ka nita after school. Koya, guys. Koya. Mashallah, tabtabin imma. Ijoolleen kan koora taphatabe maashaallah. Amma koya speech challenge nama dhufe koya waan gaafatu isinitti hima speech challenge wayit sadii hin baay'ata waan gaafatu isinitti hima guys. Sadii hin baay'ata waan gaafatu isinitti hima koya. Waan guddaan gaafatu geefti waan hin kennamne fachiille. Ababaa 50 takka guys. Namni 50 tokko ababaa garagara. Ababaa 50 tokko. Bakka. Koya amma koya. Ammallee koya guys. Koya. Koya haga dhiisu. Gadin dhiifne koya. Yalla guys. Triple da guys. Guys triple. Guys please triple. Guys triple nak kesinjalan tarre guys. Triple nak kesinjalan tarre. Guys triple nak kesinjalan tarre. Guys please triple nak kesinjalan tarre. Para triple ni sinjala kan tarre guys. Galatoma Museen irra ooltanii abshiir asumaan namni 27 boru tapha keebeekiitu jira. Namni hundinuu akka nurraa nafne isiniin jenna. Tapha keebeekiitu jira. Hundi keessanuu nafina isiniin jira. Ulfaadhaa galatooma waan dandeessaniin nurraa nafina isiniin jenna. Akka Suudi Arabiyaatti taphatu deemna. Keebeekiin asirratti namoonni beekaani nama kabajamaa fi nama jaalatamaa namaan profaayilii irraa qabu kana hundi keessanuu waan dandeettaniin bira dhufaa isiniin jenna. Kanaafuu ulfaadhaa galatooma warra asirra jirtan hundinuu anillee gabbu'aa dhiifama naa waraayoon isinitti balleessan mana asirra jirutti carraa gaarii isiniin jenna. Naayee galatoon. Oro giftar King Love nama kuma soddoma seenuu qaba. Yoo kuma soddoma seene malee dubbadhu sitti kanne agar nama kuma soddoma seene. Tole ibsa abbaa jaalalaa galatoomi. Lakkoofsi keenya dabalu sheerii agoon sheerii kana 300 agallu ibsa abbaa jaalalaa nama kuma soddoma irratti malee waan dubbadhu jedhee jira. Sarpiraayisii nuu qaba ta'uun oolu galatooma ulfaadhanii seenna hin dandeenya. Tokkummaan jaalalli jiraannaan 50 iyyuu seenuun hin danda'ama. 50 seenuu iyyuu ni malla namoonni join godhanii seenu. Hundi keenya iyyuu sheerii agoonu sheerii kana 300 jiru galatooma ulfaadhaa. Hundi keessanuu mee sheerii kana 300 taajee jirru please hundi keessanuu mee sheeraa goonu wal faana ta'a wal faana kooppilinki sheeraa goonu nama 10 irratti sheerii goone ayaadachiifnu akkasuma appideetii goonu sheerii sila sheerii yoo gootan kooppilinki godha yoo sila immoo kooppilinki gootan amma sheerii goonu haaromsaa deemuun nama 30 gallaan ibsa abbaa jaalalaas nan dubbadha jedhee jira. Mubaarikis deebi'ee jira. Lakkoofsi keenyaa jijjiiramu hundi keessanuu galatoomaa ulfaadhaa warra asitti argamtan. Egaa geemii Ummuseenaati. Ummuseenaanii baay'ee nama ija jabaatee waa dubbatu miti miidiyaa irratti. Dr. Asliinis guyyaa maatiiti jedhanii callisuu filatanii jiru. Ibsaa abbaa jaalalaas jira. Dr. Amzaa abbaa jaalalaas as jira. Mubaarikiinis maakiin as jirti. Dhufaa jirti jabaadhaa kabizaa xiraatedhaa jiranii. Xiratti bizaatii isaanii irra yeroo kamuu xiratii kennaa mo'ataa turree jedhanii. Oromoon paaworii akka duraa saniin qabdu jechuu jirani guys please dhugaa rabbii jabaadhaa. Mubaarakaalaa kana turee dhufe. Injiraamuu beekti. Akkaawuntii kiyya waan ringinaa kenneni kan bakka kuteera. Hundi keessan iyyuu mata keenya mee nama 30 galchaa nama 200 nooqa gadi tuqaati Ummuseenaa gad tuqaati addasi sendi godhaa nama 30 galchaa. Nama kuma 30 fudhannee kalittiin nu maayyuu maqaansi minaaminidha. Minaamin immoo nu mootee isin beektu nu mootu inshallah. Wallahi Ummuseenaan amaanaa rabbiiti. Obboleewwan keenya asirra jirtanu amaanaa rabbii isin hin jenna. Ummuseenaan nama amalee qabeettii jaartii doktoraatti sanu wallahi jajabeessuu qabna. Hundi keenya iyyuu waan qabnu biraa afuun qabnu. Hundi keessan iyyuu meemee sendi godhaaf kunola nama 5,500 bichannu abala. Mena mni kum dem sedde gatukati araba jinni ajaba anati seen goyna anati jinni hundi keessan iyyuu sheer godhaati nama kuma diddamii saddeetiif 500 galleerati soddoma tuquu qabna irraa gadi buuna mee gatukaa akkasitti sheerii qofa kalas taabtaabiin gaama booddee dhattanii elaa kuna nama kuma diddamii saddeetiif 900 galleera amma nama kuma tokko nu afa nama kuma tokko maal goona Safaan dubbannu namni immoo tara qabdanii namni immoo waa kanatti ol baasaa kun immoo gidduun maal immoo akkaawuntiin kiyya kun
Hundi keessan follow godheera haaraadha. Kuma dhibba sadii ilaalina bakka biraatii dhufe hundi keessan natti dabalama. Soddoma guun nama dhibba sagal tapha. Nama dhibba saddeet tapha. Nama dhibba saddeet tapha. Jabaadhaa irraa buna. Nama kuma soddoma guun nama dhibba torba tapha jabaadhaa. Akkas gattuqaati hundi keessan seenti godhaa. Jabaadhaa mee. Thank you. Thank you. Share. Kuma digdamii sagaliif dhibba shan. Kuma digdamii sagaliif dhibba ja'a. Nama dhibba afur dabalaati soddoma tuqee sana booda soddoma yeroo isin achi galtu immoo soddomii shan guunnaa. Inshallah taaptaabiidhaanis waan qabnuun bira dhaabanne jajjabeessina. Gatooma ulfaadhaa. Anatti sheeriin godinaa sheersita godhamu. Anatti miti sheeriin nama biraatti digdamii sagaliif dhibba torba. Soddoma irratti waa hima jedhee boo maali ibsaan jedhan. Nama dhibba lama tafa. Gattuqaa akkasuma seenaa. Seen godhaa. Namas kuma soddoma. Maaliif akkaawuntiin si haaraadha. Kuma dhibba shan hin maal laalinaa. Akkaawuntiin si akka waan haaraati. Namni hedduun hin beeku. Ani immoo neetworkiin qabu soddoma guunneerra. Thank you. Thank you. Shantama guutuu dandeenya. Seenti gochuu dhaabina. Galatooma ulfaadhaa hundi keessan iyyuu. Kalas abbaan dabaree fudhaa ibsaa soddoma guunneerra. Baay'ee bakka heddii shabakaan keessatti diimeessalleedha. Dafa warri waa darbitan amma waan darbinaati. Dafa mee xiqqoo haa manni kun haa ol ka'uuti namuu sheer godha. Sheeriidha amma wanni nuti barbaannu. Taaptaabillee hedduu guutanii galatoomaadha. Dafa akka waan ni godha. Sheer godha dubbii sheeri amma. Nama hunda bira akka ga'utti amma nama baay'ee dhufe laal nama kuma soddomaan. Yeroo gabaabaa keessatti amma tiiktookii fooloo namoonni baay'een hin qabne tiiktookii haara akkana namni hedduun dhufe. Dafa ammallee dafa haga saa daqiiqaan ga'utti dafa jabaadhaadha. Yoo tiiktookiin cufamuu baate xiyya kunillee narraa kuma dhibbaaf ol garuu deeman saa akkanuma gattu kaa nama dhibba sadii afachumaan fooloo godha abbaa jaalalaati. Yeroo jalqabaatiif fooloo maarree godha namaan ja'a. Dafa hanga kana ol guuta. Dafaame. Laal asirraa'u taaptaabiinu 22 jira. Taaptaabii 22 jira. Kanallee orguunna. Akkuma gamanaan kuma soddoma guunnee asiin kuma dhibba sadii guunnee afurii deemnu taaptaabii haga kanallee orguunna hagana eeyyuwaa 23 dafa kuma miliyoona 22 jira. Dafa ganaa ol hanga kanallee orguunna dafa. Fudhadhu foo'ee hayyee maqaagis takka. Tooma ulfaadhaa namoota asirra jiran hundayyuu foloo taasisaa seenaarraa kaasaati. Hundumayyuu maakii ibsaa abbaa jaalalaa soddoma guunneerra nama galfadhu seenaa namni yoo jiraate namni yaada kennuu barbaade yookaan warri kaan immoo ittiin ergina piliisarra warri kaan gastii callistaniin ergina gastii cufiiti ofii godhi nama barbaaddu qofaas seefti godhi gastii. Ingilaaf. Wayye. Wallahi dubbadhu malee sheeriin koppiliinkiin tun kuma dhibba afur taatu malee. No. Guys, sa'aatiin gahee jedhaa jiranii achi jechuudha waan gootan godha. Sa'aatiin maaliif asiillee ijoolleen gara hojii addi guyyaan hojiidha. Jimaatanii beektanii guyyaan boqonnaa miti waan ta'eef sa'aatiitti akka fayyadamnu jechuudha. Taayimii fayyadama. Meebii ka gara hojiillee deeman jiraachuun malan waan ta'eef. Okay. Namni yaada qabda yaada dabalataa warri qabda yoo jiraatan itti fufaa yaadni dabalataa yoo hin jirre sheer godhaati waan qabdan ammoo dabilii irratti fayyadamtanii kabizaa qiraat jedhaa jiranii jabaadha isinin jechuu barbaada. Maaliifuu sa'aatii hojiiti namni amma yoo sa'aatii achisiisillee jettan garuu sa'aatiin hin deema waan ta'eef. Gilaabiin jira moo hin jiru? Best of 3 taphattii gilaabiin hin jiru dukkaneessuun hin jiru waan fayyadamtan dabilii irra fayyadamtanii. Tapha jalqabaa jechuudha. Iskooriin kenna yoo afoo jiraate sirriitti kuma 200 akkasiin dursaa jiraanne ispiidii keessan gara duubaatitti qabattanii maaliifuyyuu tapha tokkorra gafixattanii lammaffaa yoo moo'atamne sadaffatti nu dabarsaa jechuudha. Kanaafuu tapha jalqabaa irratti ispiidii kenna laalleetiin deemuu qabna isin jedha kan lammaffaa irratti wanna jenna waan ta'eef. Mubee yaada yoo qabaatte Hamza Aslii ibsaa. Uummata keenya kabajamoo Museenaan eenyunni jedhee dubbadhu fakkeessuu fakkaata Museenaan wallaalee hin jiru ala mana Dr. Asliiti amala qabeettiidha yoo rabbi jedhe waan qabnu bira dhaabannee jajjabeessuu qabna injifachuu qabdi intala kana immoo numaayyuu hin barbaanna injifachuu karaan dura nu injifattee ijoollee keenya abbaasaa doorii dhiichisaa turte hadha injifannee irra dhangalaanee galuu qabna isiniin jedha dabilii irratti kennama haati baatee nutti himti biratti dabilii irratti هذا باتي دبلين بلا مودي صوت برير تانتيف تبي تابا بيستوسريدا جنجال لنا غلطوما وريفولونا قوتني مو والفادا كاونتي كو هارا
اوكي مستر حمزة يا تقبدني سن Adamate jabaadhu umuseenaa jechuuni ergadhee dhagachuu dandeenya. umuseenaa jechuun mubaarak caallis gaanii haasonna takkitti. Umuseenaa jechuuni dhugaan isin jaa haadha manaa aslii qofa osoo hin ta'in dachiidha. Dachii yoo namni irra deeme abbaan fedha jallataa fi kanagaa hundi hin dubbanne jechuudha. Nama akkasitti wallaahi liibii tana gubbarraa gan tiktook irra dhufeerraa waan hin arge keessa. Kanaafuu nama kana bira dhaabbachuu qabna hundi keessa sheer koppiliinki gochuudhaan gargaara umuseenaa teenya carraa gaarii warroonni jaalattanis hundi keessanuu sheerii fi koppiliinki bira dhaabbadhaa guyyaan hadhaa guyyuu mar'aati. Guyyaan ishii guyyuu mar'aati. Yoo mo'amte beekaa asliin irratti fuudha. Kanas beekaa keessatti hundi keessan. Kanaafuu akkasi bira dhaabbadhaa isinin jaadhaa isinin kabajachaa. Carraa gaarii. اوكي ايش يقبل Hime doctor waan kana waltee keessaan itti himte mucaan akkami akkas jee hawasa booda wal qorata laabeeti. Wanni akkas jaalan jiru. Baarraan kana. Galatooma dhugaa dubbachuuf yoo ta'e wallahi niyyalleen qabu waan akkasiin miidiyaa irraa baatuun barbaadu geemii kanallee waan an quba qabu miti. Taphillee tapha kaayyooti miti. Alhamdulillah waan dhabneen qabnu tapha kaayyooti miti jasti garuu mooyamuun namatti dhagayama. Yoo mooyatamte mootu akkuma ibsaan jedhe tamootu irratti fuudhaan dabeettiin barbaadu sodaattuun barbaadu waan ta'eef ani akkatti akka laalutti amala qabeetti teena jettanii amaara afaan buuftan na jala miskiittittiitiya. qaalii kenna jettanii qaalitti na buuftan jedhe. Mooraali maaf bira dhaabadhaa malee dilasii miti ililli matakkaan bira dabarsaa moosisa hedduu wallahi giiftii walis sabaasaburraa yookiin immootu maqaa jaartitti naftaamii ta'uuf minaamini hin dhufne hanquban qaburraa wanni beeku jiru. Anuma duuba amaartitti dakka nabeen lamate jettee kasiin porofaayilii tolfattee dhiichiftu argeani. Gabeen lamate jedheeti malee ittiin dhiisu wallahi an silaa isinii galee. Kanaaf waan dandeettaniin bira dhaabbadhaan dhaamsuma kiyyaa inshaallah jabaadha. Kalaas isin gastii irra gabbutee jirti gabboo yaada kalaas geeffattan na fakkaata. Laa bakka hundi keessan gabbu'aati asumaani. Jala sodaataa jira. Wanni silaa jennu amma dhumatee jira gabbuuneeti namni hundi asirraa gabbuune isiin akkasitti taatee san booda taaptaappii fi koppiliinkiin keenya achumaan itti fufuu danda'u qaba. Jabaadha namni hundinuu hoggaa hisaabni wanni baname namuutu achumarratti waan harkaa qabdan waan ni gootan akka bishaanii irra dhangalaaftan. Har'a guyyaa irraa ol deebi'anii miti. Anuu har'a duguuggaa wayiitii duugodhee dhufe laalla.